Waliin komishinii waloo ministeera Itiyoo Raashaa 8ffaa magaalaa Finfinneetti gaggeeffamaa oolem. Walgahii har'aaf boruu kan gaggeeffamu ta'us eerameera. Mootummaa Jaappaan lammiilee sababa hongee fi waraanaa miidhamanii naannolee Amaaraa, Affaar, Beenishaangul Gumuz, Tigraayii fi Somaaliitti argamaniidhaaf deeggarsa namummaaf kan oolu birrii biiliyoona 1.3 taasisuufi. Magaalaa Finfinneetti agarsiisni oomishaalee qonnaa mata duree qonnaa dhiibbaa guddaa uumuu dandeessisu jedhu Komishinii Dinagdee Afrikaatti banamiram. Agarsiisichi Ministeera Qonnaa Inistituutii Ce'umsa Qonnaa fi Inistituutii Qorannoo Qonnaa Itoophiyaan qophaa'uuf ibsameera. Piroojektoota naannoo gammoojjii Oromiyaa godina Booranaatti hojjetamaniidhaaf hojiirra oolu deeggarsa dolaara miiliyoona 14 ministeera deetaa ministeera maallaqaa aadde Samaariitaa Sawaasaa fi baankii misooma Afrikaatti itti aanaa daayireektara olaanaa naannoo Abbaa Afrikaa Dr. Abduu Kaamaaraan waliin waliigaltee mallattaa'e. Naannoo Somaaliitti qabeenyi dhuunfaa fi waloo qaama sadaffaaf akka hin dabarfamneef dhorkin yeroo kaa'amu koreen farra malaan maltummaa naannichaa beeksise.